maaliif milkoofnee kan jedhu tokkoffaa fi nurraa yaadama guutuu qabaachuu keenyarraa kan ka'e kan milkoofne. Yaadamni da'amu imaammatoonni tarsiimoleen isarraa maddan rakkoo bu'uuraa biyya keenyaa naannoo keenyaa akka qixaan hubannu furmaata sirrii immoo akka keenyu kan nu dandeessise yaadamicha. So yaadama gamaaf gamanaa waraabamaa ture sanarraa baanee yaadama duudhaa fi aadaa keenya eenyummaa keenyarraa waraabameen yaadama waraabame sanarraa kaan immoo imaammatoota tarsiimolee haala qabatamaa uummata keenyaa hubatan carraalee nuyi qabnu hubatan bocamuu isaanii bu'uurri tokkoffaan isa kanadha jechuudha. Kan lammataa gurmaa'insa keenya gurmaa'insa paartii fi gurmaa'insa mootummaati. Gurmaa'insi paartii fi gurmaa'insi mootummaa yeroodhaa kara yerootti cimaa dhufe jechuudha. Gurmaa'insa mootummaa dura aana irratti rarra'ee ture sana gandatti gadi buufnee mootummaa gandaa ijaarree waan mootummaan gandaa gochaa jiru qeeqeen keessatti waan beektanidha jechuudha. Impaaktii mootummaan gandaa fide. Iccitii milkaana keenya kanadha jechuudha. Sadaffaan ummata. Ummanni keenya yaadamichatti amanee gurmaa'insoonni kun waan isaaf kennan isa sochoosan fudhatee hojiitti waan hiikefi. Arfaffaan fi wanti guddaan carraalee fi dilbiiwwan naannoo keenya keessa jiranidha. Hanga tokko waan itti fayyadamneef milkoofne. Guututti dilbii fi carraawwan qabnu hubanneen fixne nuyi. Garuu amma tokko immoo ishii jirturraa waan xiqqoo itti fayyadamneef ce'umsa guddaa finne jechuudha. Shanaffaa hooggansa. Hooggansi muuxannoo qabaachuusaa. Hooggansi aarsaa meeqa keessa dhaabbatee hojjechuu danda'uusaa. Dandeettii horachuusaa. Ga'umsa horachaa dhufuusaa. Muuxannoo olaanaa argachaa dhufuusaa. Carraan uumame kun hooggansa horachaa akka dhufu dandeessaa dhufuusaa. Dhimmoota jenne kana hunda kan si oomsusa waan ta'eef hooggansa.